waaqayyo yeroo dhaga'uun isin irra jiraatutti dhagaa malee garaa keessan hin jabeessinaa jedha. Garaa jabeessuun tarii har'a fayyaa qaba, nagaa qaba, jireenya qaba, haala akkasii keessan jira jettanii yaaduu dandeessu. Jireenya amma qabdan bor dhabuu dandeessu. Maaltu beeka? Bor du'uu dandeessa. Maaltu beeka? Ati dhaabbataa miti. Biyya lafaa kana irratti yeroodhaaf jiraatta. Yoom akka deemtu hin beektu. Garuu waan tokko sitti hima. Carraa ati qabdu guyyaatti waaqayyo wajjiniin walii galuu, qalbii kee jijjiirrachuu, waaqayyotti dhiyaachuu, waaqayyoon sodaachuu, akka dubbii waaqayyootti jiraachuu qofa. Kanarraa kan hafe yeroo hin qabdu, yeroo har'a qabdutti garuu gargaarame. Qalbii kee jijjiirradhu, dhaga'i waaqayyoon. Laphee kee hin jabeessin. Har'a waaqayyo gooftaan yeroo sii kenneera. Har'a waaqayyo gooftaan carraa sii kenneera. Yerootti dhageessu, yerootti qalbii kee jijjiirrattu, yerootti deebitu, gara yerootti yaada kee gara waaqayyootti deeffattu waaqayyo sii kenneera. Kanaaf dargaggoonni qeerroon magaalaa kana keessa jirtan, abbootiin daldaltoonni, hojjetaan mootummaa sadarkaa kamittuu kan hojjettan, ilaa har'a waa isinitti himna. Nagaan biyyaa kan dhufu sagalee waaqayyootiin, gooftaatti amanuudhaan, biyyi nagaa kan argattu waaqayyoo sodaachuudhaan, akka dubbii waaqayyootti jiraachuudhaan. Tarii baay'ee dhamaaneerra, baay'ee hojjenneerra, waan baay'ee gooneerra, nagaaf hin jennee yaalleerra. Nagaan garuu dubbii waaqayyootiin dhufa. Waaqayyoo sodaachuudhaan dhufa. Akka sagalee waaqayyootti jiraachuudhaan dhufa. Har'a magaalaa guutee keessa warri jiraatan akkasii sagalee waaqayyoo dhageessan gara dubbii waaqayyootti deebitan. Nagaan magaalaa guuteetiif akka ta'u barbaada. Nagaan magaalaa guuteetiif akka ta'u barbaada. Nagaan magaalaa guuteetiif akka ta'u barbaada. Kanaaf gara sagalee waaqayyootti yaada keessan deebisa, qalbii keessan deebisa. Waaqayyoon nagaa akka dubbii waaqayyootti jiraadha. Yeroo sana nagaa argattu, yeroo sana eebbifamtu, daldaltanii eebbifamtu, hojjettanii eebbifamtu, qottanii eebbifamtu. Jireenya kamiinuu jiraattanii jireenya nagaa, jireenya eebbaa, jireenya boqonnaa, jireenya